Hayyeen shama harka fuunee akkam jirtan hordoftoota chaanaalii keenya Gadaa Vaayin. Egaa har'ammoon viidiyoo haaraa isiniif qabannee dhufnee jira. Viidiyoon haaraa isiniif qabannee dhufne baacoo adda addaadha kan isin kofalsiisu ta'uu isinitti himna. Warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo chaanaalicha subscribe gochuudhaan maatii nuuf taasisan jenna. Qophii keenya xumuraa nu waliin turaadha. Gara viidichaatti isin dabarsu, nu waliin tura. Isaa machaa'ee gara manaa galuu faazariin balbalarra dhaabbatee, "Maaliif awwaalcha obbo Caalaa hin dhaqin?" yoggaa jedhuun, "Yoom na waame?" hin jedhuun seetanii. Abbaatu ilmaan sadi qaba, lama dhiira takka dhalaadha. Qabeenyi isaa killeedha. Miraaza adda qoodadhaa jedheenii du'e. Akka itti adda baafatan wallaalan. Namuu yoo kana intaltee an addan nuuf qooduu jetteen, "Ee" jedhaniin. Takka takka itti kennitee sadi hambifattee, "Nutis sadi nuuf kenni kaayoo" jedhaniin. Isin ishiin yoo maal jetteen gaarii isiniif fakkaate? "Isin uumaanuu killee cidhaanii lama qabduutii tokkittii kanatti sadi anis sadi godhadheera" hin jettuun seetanii obboloota siitiin. Barsiisaa tokkotu asmii qabaa, yeroo daree ol seenu hunda "Haxxishoo" jedha. Yeroo inni "Haxxishoo" jedhu barattoonni hundi itti kolfu. Yeroo kana barsiisaan mufatee akkas jedheen. "Yeroon ani "Haxxishoo" jedhu harka naaf rukutaa malee natti hin kolfinaa" jedheen. Barattoonnis waan baay'ee sodaataniif tole jedhanii yeroo inni "Haxxishoo" jedhu harka rukutu baran. Guyyaa tokko akkuma mana fincaanii dhaqetti bilbilli mana fincaanii keessa jalaa buute. Yeroo kana barattoota isaa waamee, "Isin miila koo naaf qabaa, ani mataa kiyyaan gadi seeneen fuudhaa" jedheen. Barattoonnis tole jedhanii qaban. Tole jedhanii qabanii dhaabbachuu eegalan. Yeroo mataan gadi seenu fooliin sagaraa waan funyaan seenteef akkuma mala isaa "Haxxishoo" yeroo jedhu barattoonni yoo maal godhan gaariidha? Miila isaa gad dhiisanii harka rukutuutti hin seenan seetanii. Ammas barsiisaa tokkotu sagantaa isaa yommuu daree seenu barsiisaa tokkotu sagantaa isaa yommuu daree seenee jedhu kofoon isaa yookaan kofoon isaa ziippiin banaadha. Barattuun takka akkana jetteen, "Barsiisa, biiroon banaadha." Barsiisaanis gad ba'ee gaafa biiroo dhaqee ilaalu cufaadha. "Mucayyoon kun na sobdii" jedhee gaafa suuta morma isaa gadi cabsu ziippiin banaadha. Kolfeeti qar itti ol godhatee dareetti ol deebi'e. Barattuu sanii akkas jedhee gaafate. "Biiroon yeroo banaa san daayirektarri ni dhaabbatamoo ni taa'a?" jedheen. Barattuunis, "Barsiisaa, daayirektarri yeroo san dhaabbachaa waan jiruuf sodaadheen isinitti hime" hin jettuun seetan. Gurbaan jilbiifatee intalattiin akka isatti heerumtuuf gaaffii dhiyeesseef. "Haadha ilmaan kootii naaf taataa mitii?" jedhee gaafate. Isheenis "Eeyyen" jetteeni ija isheetiin imimmaan buusaa. Innis yoo maal jedheen gaarii isinitti fakkaate? "Tole, ammaahuu manas si eegaa waan jiraniif kottu haa deemnuti" hin jedhuun seetan. Barsiisaan osuma barsiisaa jiranii akkas jedhan barattootaan. Barsiisaan madda ifaati, barattoonni ammoo ampooliidha. Barsiisota isaanii irraa ifa fudhaniiti calaqqisu jedhee itti hime. Borumtaa isaa barsiisaan daree seenee barsiisuutti fufe. Osuma barachaa jiranii barataan tokko mugee hirkatee rafuu jalqabe. Hoggaa kana barataan tokko kan isa maddii jiru maal jedheen seeta? "Barsiisaa, ampooliin tokko asii gubateera" hin jedhu seetan. Mana fincaanii yeroon dhaqu namatu jira naan jedha faazariin achi keessa. Xiqqoo taa'ee ammas gaafan dhaqu namaatu jira jette hojjettuun mana keenyaa achi keessa. Aaree, kun immoo yoom lixe faana faazarii eegdi silaayyuu jedhee gaafan manatti ol deebi'u faazariin mana keessa hin jiru. Ajab! Abboo maali gacallisuun? Like, share, subscribe godhi. Jaalalleewwan tokkotu qarqara galaanaa jiraachaa turan. Kana abbaan manaa ishee kun galgala bakka tokko ture. Gaafa manatti galuuf balbala rukutu akkana jettiin. "Deem, bakkuma irraa dhuftetti deebi'i. Sa'aatii kanaan balbala sirraa hin banu" jetteen. Jaarsi ishiitis, "Balbala narraa bani yookaan galaana kana keessatti of darba" jedheen. Ishii sodaachisuuf. "Maal na rakkisaree, dantaa keeti" jetteen isheenis. Innis dhagaa guddaa fuudheetuma bishaan mana isaa bira keessatti dip godhe. Hoggaa kana rifattee na duraa kuta jettee qullaa siree irraa kaatee paantii qofaan alatti gadi baatee bishaan keessa laaluu jalqabde. Inni immoo mana jalatti dhokatee waan jiruuf manatti ol lixee balbala danqaraa hoodho jedheen. Isheenis amma narraa bani jetteen. Innis hin banu jennaan nan iyya malee bani jetteen. Maal na rakkise ree yoo iyyite malee sirraa hin banu jedheen innis. Maaliif hoggaa isheen jettuun innis yoo maal jedheen wayi. Halkan kanaan qullaa paantii qofaan eessaa akka dhufte ollaan naaf haa baru kaa hin jedhu seetan. Egaa hordoftoota keenya guyyaa har'a qophiin guyyaa har'aatti ni qabannee dhufnee kana fakkaata akka irraa bohaartan abdiin qabna. Warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo chaanaalicha subscribe godhadhaa. Like, share, subscribe godhadhaa. Hanga viidiyoo biraatiin wal agarrutti nagaatti nuuf jiraadhaa. Horaa bulaa.